Maakii maaliif na galchuu dhiistee? Gaaffiin sii qaba. Maa inni gaaffiin kan kee? Asuma jala na gaafadhu. Gaaffii kee asuma jala na gaafadhu. ወይኔ ስልኬ አዋርዳኝ ነበረ። Maaltu isin kofalchiisa? Ajaa'iba qabdan bar isin. Maal argite anchi? Warri mana kiyyaa kun barka ajaa'ibaati wallahi, uummata ibidda. Waa takka hin argamne. Guys, dhugaa dubbachuudhaaf amazing, amazing, wallahi alazim, በጣም በጣም itti ustaazni keenya kabajamaan jaalatamaan gootni jaalalaa baga harkitee barreeffamni inni barreesse oh my goodness nama jechisiisa miti. Oh my goodness nama jechiisa, OMG. ቃላት የለኝም jedhama afaan Amaariffaatiin immoo. Na jecha hin qabnu, nama jechuun kana laal. Okay? Irraa baradhaa. Namni kuni walii lama. Tokko kan nama salphisuudhaaf fiigu. Tokko immoo nama qullaa dhaabbatu gaafa arge uffata ofirraa qabu san kan uwwisu jechuudha. Ilmi namaa hundinuu tokkotti hin laalamu. Isin galee? Amma inni nama uffata ofii baasee uwwise sana jechuudha. Na nama akkanaa Rabbi isiniif haa kennu. Fakkeenya ta'a, dhugaa Rabbi fakkeenya inni. Ani jechuun just wanta deemu jirullee dilas quba hin qabu, garuu wanta namni tokko tokko gizee miidiyaa irraa hin jirtu numa dhageessa miti. Numan dhagahaa, numan bira darba, garuu barreeffama isaa dhuma hanqa durarraa dhumatti dubbisee jechuudha. Jechuun kabajaa inni kenneef, achirraan immoo akkaataa inni itti isii ibse. Okay, diamond tiyyam jeeni, hamilee narraan cabiin jeen. So namni akkana argamuun በጣም itti nama ajaa'iba jechuudha. Wallaahi. Kanaafuu akkana ta'uu qabdan malee nama salphisuudhaan hin fiigina. Amma isin wanti fidi warri haasawus warri raasa'u ka jaalate, ka isii jaalate, abbaa manaa isii kun yoo isii waliin hanqa dhumaa ka du'a qofa adda nu baasa jee bar. Kana caala hin hafne bar. Dhiisaamee warri irra kana irraa amma dubbattan asit dhaabbachuu qabdan. Bakka hin jiru bar, gizee hunda jechuu. Gizee hunda namni hundi isinumaa deebisa bar, rakkanne wallahi. Uummata waa waa'uma ajandaa nama guutan, gizee hunda akkuma kophaa haftan jechuu. Isiniin kophaa haftan kun garuu eenyutu isinit dhiyaata? Garuu booda warri akka waa'ee namaa teessanii haasa'u ta'uun kun eenyumaa waliin jiraachuu deemtan? Namni hundin isinirraa maganfataa jira. Amma bar warra waa'ee isii san, waa'ee miccoo tanarra haasa'u jiru kana qaanyeessee jira bar. Maal jee? Du'a, barreeffama afaan Oromoo kan namni dubbisuun beekne ni jira jee yaadu. Maal jee? Du'a qofa anaaf si adda baasaa jee bar. Wanti feete dhufee dhufellee wanta fidu, wanta akka anaaf si addan baanuu, si narraa fagaatte malee silaan si bira jiraadhee si haammadhee imimmaan keessarraa haqee maal natti tolaa jee barreeffama isa keessa ibse jechuudha. So barreeffama san akka waan Jawaar Mahaammad barreessetti ila dhumaa dubbise taa'ee. Maaliif? Nama dhugaa gaafa waa barreessu hin dubbista teessee jechuudha jararraa hanqa dhumatti. Isin ni galee? An wallaahi duraan. Gisee booniyyee maarree jeeyyu an news laalu jechuun akkasitti wanti hin ja'uun ture. Bakka seetuma garaa na balleessaa. Anaaf Asliin hundaa'u gaafa wal fuutan sponsor isiniif taana, maal maal jenneen anaaf Aslii yoo yaadattan jechuu. Bakka akkanumatti gisee wanni ja'u akkasitti itti dhaabbadhee isa dhaggeeffadhee, irra dhaabbadhee isa waan inni ja'u laaleen beeku. Garuu har'a hedduun dinqisiifadhe an akka kiyyeetti jechuu. Nama hangizuma hundaa'u, nama shamaras ta'e dhiiras ta'e, nama tokko gaafa namni irra duule nama bira dhaabbatu annatti tola. Nama jechuun gaafa rakkoo beektan, ilma nama tokko gaafa rakkoo beekte jechuudha. Nama gaafa rakkoo si dhiyeessee sirratti darbe dhahaa, gaafa san namni sun keetii miti beeki. Namni kee arra laallatte jechuudha. Gaafa addunyaan hundi dhakaa sitti darbitu achi keessaa gaafa gaariin tokko siif dhaabbate, namni sun gizee hunda nama keeti, jabeeffadhu jechuudha. Wallaahi laazim, gaafa nuti asirra miidiyaa kanarra nu arrabsan nama keenya nama meeqa adda barree jechuudha. Kan meeqa follow irraa kaafanne hundaa jira isinii galee. Asiin maakii teenya jabduu teenya jaanii achiin deemanii na galabbaxanii, achiin deemanii na haasawa meeqaatu jira jechuudha. So as keessatti ndaa'u wanti akkanaa gaafa dhufe nama kiyyaa fi gaarii namni kee kamii adda baafatta. Namni kee abbaa manaa kan kee qofa isaa kanatti jabeeffadhu. Dhugaa Rabbii, abbaa manaa gaarii qabda, jabeeffadhu. Namni kan kee isa jechuu amma isaa kanatti. Isa diina meeqa akkatti akka ati fooqirraa of darbitu si godhaa jiru keessaa si luqqisee jabaa kan kee jabeeffadhu. Isa abbaa feetiin dhagahin kana zanaa fataa jee jiraadhu akkuma duraanitti. Maal goota, nama jaalattu dila kana gabbee yoo kasii wanni jiru ta'e maal goota? Dhiirri ni jiraan nu jechisiisee bar. Dee wallaahi. Yaa. Maakii habiibti. Amma gisee seentan waa'ee kanarraa naasawinaa, waan birarraa haasawa. Namoonni tokko tokko na dhibdan, warri guestii seentan kun. Guestii waan biraatiif seentanii topic birarraa gisee naan haasa'e sanuma seentanii haasoytan jechuu. Dhaabnee jirra amma asitti ishii waan biraatiif seentanii waan biraa haasawa.